Oduu baay'ee nama gaddisiisuun atileet Galatee Burqaa ni saamamte. Atileetiin cimtuun kun dafqitee qabeenya waggoota 20f horatte sababii abbaa manaa isheetiin harka duwwaatti hafte. Manneen jireenyaa fi lafa mootummaan badhaase 11 qabdu keessaa 10 gurguratee kan isheen keessa jiraattu keessaa baasisuuf mana murtii irraa xumurateera. Konkolaataa 5 qabdu keessaa 4 jalaa gurguree nyaatee fixeera. Yeroo ammaa kana fiigicha otoo fiiguu dandeessuu akka itti baatee shaakaltu sodaattee waggaa 1 mana taa'aa jirti. Manni murtii isheetti faraduu malee dhimma ishee ilaaluu hin dandeenye. Dhaabbanni atileetota addunyaa atileetota dubartootaa hedduu irraa sababii abbaan manaa isaanii dhiibbaan irra gahaa jiraachuu hubatee biyyooleen atileeta yookaan immoo seefgaardii waan jedhamu akka dhaabbataatti akka hundeessan murtoo dabarseera. Biyyi Keeniyaa atileetota dubartootaa irra dhiibbaa gahu hambisuuf dhaabbata dhaabdee sochii eegalteetti. Biyyi keenya olaata. Kan Galatee fakkeenya malee atileetota hedduutu mana keessatti rakkachaa jira jedhan. Odeeffannoon dhagahamaa jiruun dhimma xiyyeeffannaa cimaa barbaadudha. Galatee Burqaa haqa kee waaqni hin gatiin ittiin jenna. Namoonni dhimma kanarratti hojjettanii gargaaruu barbaaddan kallattii garaagaraan dhimmi ishee kun furmaata akka argatuu fi irratti hojjechuufiin haqa ishees baasuufiin gamanumaan dhaamsa isinii dabarsina. Maaliif sababiin isaa wanti kun wanta baay'ee isheen itti dadhabdee hojjetattee namni tokko amma ka'ee jalaa gurguratee fixuu kun waan seeraan alaa waan hamilee dhalootaa cabsu waan ta'eef dhaloonni kana ilaalee miidhamu waan baay'atuuf kana irratti qaamni dhimmisaa ilaaluu furmaata akka kennu isiniin jenna. Egaan abbaan manaa Galatee Burqaa maqaan isaa yookaan immoo kan isheen wajjin gaa'ela dhaabbattee turte Taaddalaa Gabramaariyaam jedhama. Egaan namichi kun nama yakka guddaa hojjetee fi nama miidhaa isheerraan geessise, nama dafqa ishee umurii ishee guutuutti dadhabdee hojjette akkasumas immoo nama biyya kanaaf bu'aa buuste, nama maqaa biyya kanaa addunyaatti beeksisaa turte irratti miidhaa hangana ga'u qaqqabsiisuun isaa seeraan isa gaafachiisa waan ta'eef qaamni dhimmi isaa ilaallatu akkasumas uummanni biyya kanaa haqa Galatee Burqaaf haa tumsinuu yookaan immoo agargaarruu jennaa. Gonfoon miidiyaan miidiyaa keessanii sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Dhimmi kun qaama dhimmi isaa ilaallatu bira akka ga'uuf akkuma isheen jette dhimma kana mana murtii keessaa namni hin beekne hin jiru. Garuu hanga ammaatti kan hin beekne Dooktar Abiy Ahmad Alii qofaadha jettee jirti wanta ta'eef dhimmi kunillee akka isaan bira ga'ee furmaata argatuuf dhaamsa ishee namoota hundumaa biraan akka geessaniif isiniin jenna. Nagaa Waaqayyootiin turaa. Galatoomaa.